ਹੁਣ ਸਗੰਤਾ ਰਾਡੀਓ ਡਾਂਡੀ ਹਕਾ ਰਾਡੀਓ ਡਾਂਡੀ ਹਕਾ ਤੁਰਬਨਿੱਤ ਗੁਯਾ ਅਫੁਰੀ ਅਫਾਨ ਓਰਮੋਨ ਗੁਯਾ ਸਦੀ ਰੋਬੀ ਕਮਿਸਾਫ ਸੰਬਤ ਕਨਿਸਨੀ ਫਿਆਤਿਓ ਮੂਤਾਉ ਸਗੰਤਾਨ ਅਫਾਨ ਅਮਾਰਾ ਗੁਯਾ ਕਿਪਤਤਾ ਇਸਨੀ ਕੰਤਮ ਸਾਤੁਲਾ ਰਾਡੀਓ ਡਾਂਡੀ ਹਕਾ ਸਗਲੇ ਹਵਾਸ ਮੁਸਲਿਮਾ ਬਦਲਾਤੀ ਕੋਲ ਸਗੰਤਾ ਰਾਡੀਓ ਡਾਂਡੀ ਹਕਾਤ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كبجم توتا دقي فتوتا راديو دان دي هكا أكم جرسو جتا قبي كيني كنغو يا كميسا قبني دي هن نجر كنتم ساس سغنطا راديو دان دي هكا سغنطا إبتو قفل مفا كان أكتوبر توك كم لما فقرشان فلبان جدام كم لما فسدد زلحجة قرأتر kum tokkof ib afur sodomija isini dihatut kabajam totaf age fattota keny kanno tikab sofnuf wantota gaggari lama giddu tokko argatuf elmina ma kayofi sababot addadda tikabsawo jalqab biyu makenya kesattu kayo siyasati sabni ko cun qofame rajechudan karana gaya fi me shawrana fudatun kan qabsaan nijur mirgiya da fi billisati fatu injur jechun jirenyi qalay jechun qabsot kan tenan nijur akkasumas motumman biya bulchajur ummata fbuat okkoyu hinbuf kanafu dabamu qabjechunis kan karana gayatinistay waranan qabsanis nijur kayon qabsa amuf kan hasawami dumumit qabson kunimmo kayon isan qabsanis tokko fitokko qofeyo taw innis injifanno isan kun injifanno gal messisan kayo qabsanif yogu tamif kan hoji dab hoji isayo argat kan jirun ittiqalay yofo yayif akkasumas kan motumma kufisu barbad yokufis kayon inni qabsaif guta mefjechul nut muslimon biya kenya garu qabsota sajiru fedi rabbitin kan ful duratis tasis funuf walam galmesisuf kan qabsof innis injifando yokan shahidummat qabso kenya kesat wanti kasara jedam hinjuf fedi rabbitay qabso kenya injifanne gati wan kenya fdebiyo argan wanto tagaggari laman giddu tokkomil kofne jechul majlisa kenya ofi kenya nifilan namo tarabbi sodatan kan amanti sani ngurguran mudan motumma jiddul itumma amanti kenya kesatatis nida bajechu dabni kenya awaliyan jiddul itumma motumma alat bordi mata isatin nichu korewan nut akkan jalannu fi kan nut bakkabufan kan manhida kesat rorri famajran injifan nodan hawas akkan jalatan nima kam jechu wanta islamumma nu ajaj marayyu bilisumma dan nirawan kuni mo wantot laman qabsof nu fiddu tokkot yo rabbin ken shahidumma nu filat sayes yo kan amanti kenyaf oso qabsa ajru kan dunu sayes kunis wanta gari qabsa ajru fkesa kallamata gutan jechut shahidumma yo argan rabbin badi kenyamar nu araram namni rabbin ararami fimmo jannata sen namni jannata sen immo wanta adunya kan rajru hund oso kenname fi debiu hinaw badarni jannata kesa ju kan ijni arge himbek kan gurida gaye himbek kan qalbin ilmanamat yadde himbeknet kararabbi rat qabsaun hammam badafamun nusis kan qabsofnuf tagaggari laman giddu tok argatu fit rabbin nuhamil kes yoki nasrin galla yoki mishahidna yolachunun goine nuhlachun asrima nuklachu milki ma kutanne tinkane yoki nasringalla yoki nishahilna yolachu nongoine nuklachu nasringa nuklachu milki ma kutanne tinkane kabajam to tagi fatto takeny saganta kenya kan guya harda inde fanne studio ol senejer saganta kenya kan harda qopi wana daddaay sinif qabanne di hanajir qopi kenya kan hartat odi fannu gababdu qopi imala ilmi kan qabanne sinif di hanefi qopi galme seena masadure tamsa magdun qabanne sinif di hanajir saganta guya hartaa kan isinif kekesano police ke sanaba sibna islam yotaw gam kutaa teknikaatno police ken abul khair no jinjir gam saganta kenya oso hindarbin o police kenya hamza borana kuno nijiraajechun salam taisa
Bakisiz. Ya Allah halkite, nukennite dini, amanne ya Rabbi, rahmatake dini. Ya Allah halkite, nukennite dini, amanne ya Rabbi, rahmatake dini. Makahake dini, jalkabi bismillahi, ar-Rahman ar-Rahim, jenne ya ilahi. Walitinu nanisi alhamdulillahi Amale yaade kenya bakanu gahi Namniti kake kabu khasaru allahi Ya Allah rabaku rawangari nakai Irga khayri ku bakayu nagahi Thumma alhamdulillahi Thumma farfamani Amale ya rabbi rahmatake dini Bismillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam Alhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kabajam tota fage fatota hordo tota saganta radio dandi haka akamjirtan nagenyi kai sambarada bagajratan alhamdulillahi rabbil alamin najafa yakawa saganta radio dandi haka ra turban kana ke satte mulachu dabu kotin heddun kesan ya daudan gama tora whatsapp ille gama tora facebook dan ille erga kesan na erga turtan jirtan Alhamdulillah rabbil alamin naga fayya kaba tinno na dukube ture amma alhamdulillah rabbil alamin naganki yalle fayyanki yalle inde biajira du'a ke sani dan nan daga tina amma hala gari gubajira inshallah kanat gama tora saganta tille inde biajira abdi kaba awasa ke nakagoto adunyatti haji gochu gama biya sauda rewet imalani kuya kamisa torban darbe zulhijja kudan gubbat min arati daga darba fi rode manitti rakinna argame dan hawasni kenna hawasni muslima la kosan ibba torba fjata mi sagali oltan lubboni sani darbe jir akasmas ibba sagali fi soddomi afur ol kantanu mo mi da manijran rabbin subhanahu wa taala worotan duanif rabbin قبت مساني جنة هاتا سوفي ورو تمي لمني في مو ربي سبحانه وتعالى فيا ساني قوتو ساني فادي بسو ما تي ساني هنداف ربي أبساك النوفي ورو تن بقو تن بقا غاري ديمن لبيك اللهم لبيك جتشات لا كنغرى ربي تديمني إن شاء الله إسان قويا كافمن لبيك اللهم لبيك جتشات لا كنكافمن لقيم فتوتا فردفتوتا كينا الحمد لله رب العالمين انس نغافا يا قبا اكغاري اجرا عافيان كيله نادي بي اجرا دعاي كه سنين نبر ادا بدا بارك الله فيكم وبليسكن عباس الاسلام تراكن انا كنيتيف جزاك الله خيرا جبادا ما شاء الله وبلي وانكينا هاغردا سغنتا غويا كميسا دربيركن تكنيكاتين توربان سنرا دابتينن وبليسكينا عباس بن الاسلام في اكسمس وبليسكينا ابو الخير جراقي جماعه ساجرني في مقا دغي فتو تكينتين املي اسانغلاتون فچو بربادا جبادا ربي نسن راه جلتو الحمد لله رب العالمين اما كغار جرا دغي فتو تكينا ان شاء الله دينتين ديبيا كيا دفتني ديبتني هدونا فريسا ترتن جزاكم الله خيرا ديبلي اسني كنو دبو كوتين ديفما نراتها الله فيكم ايه وبلس كان عباس جزاك الله خيرا وجن تعزسو فانا مؤمن تربن عباسو هركزا كجلا كانوا بدازو قفودين اسلامان جلا حكازو كوالي تلو فين يوم تفجازو كانوا مات اسلاما يا دان الدبازو دينين منتهو اسابي سغامبازو نجانو عباسو كايدين سيف جني امن يا ربي رحمتك ديني افتو تكيني جالتمو كانت انسونو دي فنوغو يهدا muka kabe kan sini dihe sunuta ode fanno guya hatta muka kabe bala magalaminat hujjajo tarat kabe muslimon biya kenna kan duan lakofsan 13 tawu majlison seran ala eksisani jur hujjajo sirna haji barkar rawatuf biya kenna ra deman giddu bala magalaminat umamin biyti lakofsan ba eta an kan daba man yo taw hujjajo bala kanan duan giddu isan 13 lamiwan ethiopia taw isani majlison seran ala Beksisaniyo, bala kanan muslimoni ba'in kan taba maniyo taw majlisona seran alafi motumman hanga ammat hordofti bifakamitu tasu labunisa hawasa kan arsiyo taw midiale isani ratis namon nilam kofti kan duanifi sadi imo kan mitaman taw
gabasu nisani ni hadatam motum mallami wan bijitif kan hinquqam ni taun kan hawasa gaddisi setau be kamer itan sudan motum man biyot problemi wan nisani kan badan barbacha kan jiran yotau konsulan etiopia garu maqana mottan badani matansu alat tattafi bi fakamitu kan tasi sain jiratau be kamer yiro amma kanat hujjajo ta badalani wan nisani kara Facebook katis kara media la daddatin masale daddarat matansun hawasni muslima ye sauda arabiyat argam obolewon badan barbachisun kan duan awalchisun hoji gaggari rat hirmataniru kama biratin ammo obolewon hujjajon guya arafat lubun isani magalaminat darb guya kalesa kallakofsan ibbatorbataan guya kalesat sirna awalch isani rawotamir اگه فتو تفی هر دفتو تا راژیو دان دیاکا و دیفنون گویا هر دفکم کار فکر کنه تا انسون کپی کن کن اتانو تو دبر کپی ایمار علمی و جن سرچیگاری اسن انجر مسلمی هندی برا چوف دی یکا سنتانی جیرو نو دل دی جیرو نو دل دی علمی بربا دی علمی بربا دی مسلمی هندی ilmi barbadi bakkuma ilmi torbani chalta kushini tiya ta annofi mudan ulamai isinta gesina ilmi barbadi ilmi barbadi ilmi barbadi ilmi barbadi sena gababdu sheikh adam tula شيخ آدم أحمد حمرو الأرومي غودين هرر جيبها آنا كومبولچا طولا غندج عمتوت أبانيسا أحمد حمرو أما تساقل تمدرة إلما آدم جئ مقاس ربين كنف كان بود شيخ شيكوتا تهوفتو إني علماء بيتينيا كابدو قدتشا في هنغفا برسيسا علماء أوتا لنجسا استاذوتا ابا علمانيت برنوت اسلاما اجول مارا برچو اجل قبي برنون اسلاموا اتي مياوي درگگما ايسا بيل او قبن ديبو اوسو هنجين برنوت مرت دبرسي علماي اكادوت دكنا ولالا افسا ترن هند الرديمي برنوت إسان قبن إررا فلتي جرا شيكو تإسا غرغدو في بيكامو كيسا شيك عبدالله توكو الأرومي شيك عبدالله توكو أديسا أكيدا في سنة مجاهد حررغي أرسيف بالي توخيدان إبسترين عبدالله توكو بحر بيكم سا إسلاما أبا حديثة توخيدا كميلاً علمي برباد بيابه ايغسي دونيابته غرا بحر غبا غيا قدشن نياتف لغاتي ملي تائي مكة غهودن ده بيا في بيا الاتبرته علماءي هنگ اما توهيدان بيتين ابساجران برسيسي برا آكرا غلي ربي الرحمة غلوف شيك آدم تلا شيكو تأكنا تنرى براتين لما فا شيخ أحمد بصيرا إني حافظ حديث رسول صلى الله عليه وسلم كان إجانهن أغرر توري شيخ أحمد بصيرا برنو تبرچوف حررگي كأي جمع أبا جفر حقا دكو صاحب إساتو حرقق أبي إسان ديما توري واحل لي شيخ أحمد بصيرا حرقق أبي كرا اتغر سيسا harar gerra milandema jimma bajifar guyahe duboda hoggagahan
لكوب ستيج إيسي شيك أحمد بسيرا إجا واني نغرف صاحب إيسا يروه دوب إتغفتا كرا ليرا ديمن وحل إيسا ميل إيسا مهير باغديتين إيغف مداو جل قبي غرو هنگ جمع غهن أبسي ديماني توري جمع هقا غهن غرو لكوب ستي باتي أوليف إيسي جلن شيك نشيكو تا شيك آدم تولا برسيسو تا اكنا هدو الرديمي الرابرتي هندي إساني إجازة حيما برسيسو في فتوى غلو كنني في ججيسا شيك آدم تولا حالكنا برسيسو في قدتائي أما تجاتما أوليف برسيستي جرو إسا دبرسي شيك نشيكو تا شيك آدم تولا هرارجيبها آنا دريت أيارا أردى سوق الكيسات وان أما تصدما أوليف ديمي براتي برسيسوف مجلس برنوتا يونفرستي إسلاما تم مجلس شيك آدم تولاتين بيك كم تقدد آبي شيك الرا براتوف إلمي نما هرارجي جمع إلو أبابورا أرسي إبالي واللقا في كفارا لاكوف سهدون لفو جلقبي شيخني صلاة الصبح بودا برسيسو جلقبا هنگ أسري برنوني أدى أدى اتففا نياتف لغاتي ونجي أمو جدو تنهنجرو صلاة برسيسو قفا حديث فقه توحيد تفسير قسط برنوتا هدوتو براتما براتوني إساني كمتوقف لبشني هنگ كملما أما تغوتو جي رمضان مالي نبرتن شيك نشيكوتا شيك آدم تولا علمائي أك إسا هدوتو سررت براتي إني بيك حديثات عمري نمتوقو وانتهو أجاتما أول برسي سمان اتفوفاني جران شيكوتي إسا براتي براتن كيسا حافظ حديثة في برسيسة علموتا شيك أحمد وتر شيك عثمان شيك علي فلانا شيك محمد زبوري في علماء النبرو هدودا شيك النيرو أما مجلسة برسيسة جران تن إسام برهن دربين وتكودا شيك نشيكوتا شيك آدم تولا أرالي هندت دمني هن هفني برسيسو غرسو هكا دبتشو أكيدا سلفا قل كلو فجعسو ور بداء رغان ساتلو اتفو فجرا شيك ني أمسا دي رفو أم برسيسا جروف أبا برسيسي إلمو برسيسي إلمو برسيسي جرا سن أكامي تتهيو جت كنو دبين أكنا شيك برا درسان توكو غاف إني دور برسيسوف قدتائي إسا در برادو في براتي شيك ني برسيسوف هيامي في براديمي إني شيكة يكون إلمود علي شيك آدم طولا برات إرغي إني كنس براتي برابهي إلمو إسا إت إرغي أما كان سدي سوكن مجلس شيكة براتا جرا أما تسغل تما دبران جد أما عمرين إساني غرو أكنما أما تقود سغلت حل كان قويا برسيسو في إفيف دبسون دبرسن وني أمنت إسلاما فالليسو جل النوت أدادا كرا بريدا قرآن في حديثة أمتا في إبسان شيخني درسا قفا أسوهن تاني والربي يغوتو أباك إلمانيس ولمان سغن تابر نوتا قولي في أرسي ساجرا كانهن دوجين كتابا لي قبين سيجرا قرين أفان أرموتين قرين أمو أفان أرباتين قبين فميجرا متن فموباتوس شيخ آدم طولا زمان موتما دبركيس اكبيا بوف ايبان ادادا اتغو لمتي ترتي غرو ديدي ابسان امت برسيسو فلتي موتما اندرغي امت برسيسو شيكوان جببيف اما تلماف حرار اتبادي مليه دي ميدا قاما هدو رانغ هجرا شيكني سن هند بود حقابهن اكما نما امال تودي ميدو في وفي توقت برسيسور قدتا عن شيك نشي قطا تمان صدورة ممير راكن كأي قدان نسا قدى ميل الراك أبن ميل ليرو غري تماسا را إسان لقبا ربين الراها جالت
Sheikh Sheikota Sheikh Adam Tudula Akidan Sheikha Akida Islama Kulkulluda Kanas Kambeinun Kitabut Akida Isam Barsisa Jiranin Kitabun Akida Isam Barsisan Akida Tahawiyya Akida Wasatiyya Kitabut Tauhidifi Kitabut Akida Salafa Kulkullu Addan Namaf Basuhund Barsisun Dukkana Shirki Duran Abba Chaturan Ahbashin gafadufte ulama itenya arraf sujal kabde mormibe kum sarrat irkate ummat durat bane gona feitan tivin dabarsa kotta yukan nuyama jee yamiche dabarse ture garu ahbashin jahilon akka ummat durat hinsat ilamnef didde isan duba kijibafi mallak annamasubu ittifufte Sheikh Adam tu namahala gari kabu Abba ilmanit darasota isatis akka ilman isat tijalat if tulumma fi bekum saqabun if guddisun isabrahin jirtu amantir rabbi wotukamti ammo sodamale durad abbate ibsa jallinna warrajallate hawasaf ibse karahaqa itti agarsisa sheikoti akkana hawasni qabu akkamitti jahilot ahbashirra lenjin kennamtif sila ulama itenyattu abashi fi warra isa moggafi ku hunda walitti qabe lenjisu haqa godate garu dubbin fallataati rabbin ulama otakenya umri isani nuf hadere sum ulama bihi khada abiyu علماء يا حي علماء
بهكم سابرقى بهره يا إيوه دمى يا إيوه دمى أجائب هذاك سنساني يا علماء خبج ربي ورهن كان سجاتني علماء ذا بخطوة دينه عبد أوتارا سخطواني علماء دالتو أنبياء تيوت ديني إسان تتشيك المان كديني بلا في دب قرأ فيه قدو انفتني علمي برني برسي سوف قرأ فليا خيه سجد ديمني قرب أبا قموجي قطع مرني علماء ندوه بيكهن أدهمه لفكرا فكين خيس دبر كل هلا ججبين قريه دقين سعران سامي نمبه جسا لفت التسنقين دقين وانقرا نمراسا وأن ياتو دبير كتيدا في كتابك مركجيسا ربي باني دي ربي برو ربي تني بيجو في رابا قاتي دكي بيا نمني سنبيني أرقى تنياتي يوالد بصغرة حبي وحبتي ميكا كندا أرقى أمني ساجتاي برتي ويجرو مسافر ما دور سيا جنات وأهدو دكين يا قرآن وأتنه درا دبتي خيسانا لابنان من دمه سلانك كنان وميه كتاب أسقه ولم أنك ليس وميك أبسا كن ورهيه إسلاما تائه حكمة برسيسا هل قادين قداها به بادي يا مقالا توحيد جريسه والقيس بكهن جلالا يا علماء هندو مثلنا كيس برائه دبت ما دلو تمهكا رانك جئن برتني برسيسو انسي نفتاتني جزا خيسا رب امتهاده بو جنتاني أكو مسيح إنو إفاجني ولا لما أرانو بافتني بو أنحيسا هم التي كنو أرد الوطاني مركي در آرية أمو كيسا هم كل وانخلي سفشافتني يا رحماني يا رنودي سدر كاساني حمدو جعلا فيكم ساهني ورهن جراها يا ربي أمري نفتي خنين جري جنة خنكي نفق بجسي ربي خياءتي نفتيسي علماء خين يا بكهم تهتي كهباك بابا هاديها جرهيوتي ولا ليها أبد نفيه انتهو dhaggeeffattoota keenya kun sagantaa raadiyoo daandii haqaa kutaa 102 guyyaa kamisaa isin dhaqqabaa jirtudha. Sagantaa keenya kan dhumaa kan ta'u qophii galmee seenaati. Qophii keenya kan galmee seenaa kan har'aa mata duree dhaamsa maayii jedhuun kan isin dhiyeessun yoo ta'u hanga xumura sagantaa keenyatti nu wajjin tura isiniin jedhu. Galmee seenaa sagantaa galmee seenaa kana keessatti seenaa islaamawaa keessaa iddoo gurguddoo qabaniiti. Akkasumas beektota seenaa islaamawaa keessatti qooda gurguddoo
qaban kan seena gurguddo daragan kan keessatt ilaalluda galme seena dam samai jidaka abi wa ummi ya rasul allah fidaka روحي ودمي يا حبيب الله فداك أبي وأمي يا رسول الله فداك روحي ودمي يا حبيب الله فداك أبي ilmi namaa seera fi heera ittiin bulu qabu hundi isaatu seera ofii baafateen of bulcha akkaataa ittiin bulmaata ilmi namaa lafkaate keessaa ayyaanni isa tokko ayyaana jechuun guyyaa hawaasni tokko eddoo murtaawe tokkotti walitti qabamuudhaan gammachuudhaan dabarsu jechuudha ayyaanni kuniin sababa ayyaaneffatamaniif qabu ayyaanonni islaamummaa al jiran hedduun isaanii waqtii waliin wal qabatu fakkeenyaaf jijjiirraa waggaa haarawaa barii birraa kaasuun ni danda'ama isaan kunniin hedduun isaanii shirkiin kan wal qabataniidha inni biraa ammoo wantoonni islaamummaa keessatti hin eeyyamamne keessatti raawwatamuu danda'a sababa kanaaf amantiin islaamaa ayyaanota akkanaa kanniin irratti hirmaatu dhorgee jira islaamummaan ayyaanota ijoo ta'an lama ilmaan namaatiif lafkaa'e isaanis goolabamuu ji'a ramadaanaa kan akeeku idal fixrii fi sirna hajjii waliin wal qabate kan ayyaaneffamu ayyaan idal adhaati ayyaanonni islaamummaa al jiran seerri isaanii wal fakkeessuu fi tokko isaan taasisu hin jiru sababa kanaaf namoonni biyya garaa garaa keessa jiran ayyaana kaayoo tokkoof yaadame bifa walii faallaa ta'een kabaju fakkeenyaaf ayyaana dhaloota dhiisaa ilaaluun gahaadha islaamummaa keessa garuu garaagarummaan akkanaa hin jiru namoonni biyya garaa garaa keessa jiran ayyaanota kanneen bifa wal fakkaataa ta'een kabaju ayyaanni idalaa dahammoo seera ajaa'ibaa qabu hunduu ayyaana kanaa ganamaan bahee dirree salaatatti walitti qabamee salaata san booda takbiiraa jechaatii manatti deebi'a akkuma manatti deebi'een ammoo oduu hiyyaa qala haalli kun chaayinaa irraa kaasee hanga USA'tti akkasumas ingilaandi irraa kaasee hanga saawuz afrikaatti wal fakkaataadha sirni hajjiidhaa kanumaan wal qabatee gaggeeffamus kan ajaa'ibaati ummanni musliimaa miliyoon lama caalu barbaraan saawuz arabiyaatti walitti qabamuudhaan sirna kana gaggeessa ummanni kun hundi osoo bifaa fi gosaan adda hin qoodamin uffata wal fakkaataa uffatuudhaan dirree sirni kun itti gaggeeffamutti walitti qabama arkaana islaamaa keessaa inni tokko hajjiidha namni humna qabu jireenya isaa keessatti al takka sirna kan raawwatuu qabu sirni kun bar nabii ibraahim alayhisalaam irraa kaasee gaggeeffamaa jira hanga har'as akkaataan ibaadan kun itti raawwatamu hin jijjiiramne if duras haaluma islaamummaa isaa eeggateen itti fufu islaamummaa keessa dalagaan hundi isaatu ibaadaadha ayyaannis akkuma dalagaa kamuu ibaadaadha muslimni kamuu gaaf kabaja ayyaana waan islaamummaadhaan wal dhabu hojjechuu hin qabu kanaaf guyyaa ayyaana kanniinis dhaamsa islaamummaa wal qabachi waliif dabarsa dhaamsota gaaf kan dabarfaman keessaa ergaan nabii muhammad sallallahu alayhi wasallam dabarsan yoomuu kan dagatamu miti fatii makkaatiin booda bara hijiraa 10ffaatti muslimoonni hajjii raawwachuuf naannoo gaara arafaatti walitti qabamanii jiru yeroon kun yeroo muudannoon jabaan tokko itti raawwatameedha ergamaan rabbii sirna hajjii yeroo jalqabaatiif gaaf kan raawwatan haala fi amal ergamaan rabbii dachii kana irratti fakkaata hin qabu ergamaan rabbii sallallahu alayhi wasallam nabiyyii qofaa miti barsiisaa hogganaa waraanaa jabaa abbaa warraa akkasumas akaakayyuu gitaa hin arganne jaalala ilma namaatiif qabaniin akkasumas murannoo bu'aa qabeessummaa arjoomummaa fi hayyummaa isaaniitiin onnee namoota hedduu booji'anii jiran haasofni isaanii hin quufamu gaaf dirqamni nabiyyummaa itti kenname irraa kaasee waggoota 23 hifannoo takkaan malitti ilma namaa dukkanaa fi doofummaa irraa gara ifaa fi qaroominaatti baasanii jiru akhlaaq ilma namaa qajeelchuun isa salphaadha durumaanoo akhlaaq gaarii qaban waan ta'eef ilma namaatiif fakkeenya gaarii ta'aniiru ilma namaatiif hedduu cinqamu karaa jal'innaa irratti namni tokkollee akka du'u hin fedhan namni muslima hin taane tokko yoo ni rifatu ilma namaatiif hedduu waan cinqamaniif waan ilma namaatiif ni fayyada jedhan hunda osoo irraa hin hambisin dhaamsa dabarsanii jiru nabii muhammad sallallahu alayhi wasallam sirna hajjii yeroo tokko qofa raawwatan innis bara hijiraa 10ffaati hajjiin kun hajjata alwadaa jedhamuun beekama hajjiin kun isaaniif kan xumuraa waan ta'eef dhaamsa bara baraan ilmi namaa irraa fayyadamu dabarsanii jiru dhaamsa kanaan dhimmoota amma addunyaa tanuu hudhanii qaban akkaataa furuu dandeenyuun nuuf ibsanii jiran
barumsa waggoo 23 barsiisaa turan gudunfuudhaan gabaabsanii ilma namaaf ibsan. Bara hijiraa 10ffaa kanatti mudannooleen ijoo ta'an 3 mudatanii jiru. Inni duraa fasii makkaatiin booda yeroo jalqabaatiif Nabi Muhammad hajjii isaaniif kan jalqabaas kan xumuraas ta'e raawwatan. Inni lammataa ammoo hooggantoonni gosa garaagaraa Nabi Muhammad dhufuudhaan islaamummaatti seenan. Inni biraa ammoo hawaasni dukkana jaahilummaa keessa ture fedhiidhaan islaamummaa qeebal. Nabi Muhammad dhaamsa xumuraa kan hawaasaaf dabarsan gaafa arafaa guyyaa Zulhijjaa 9 iddoon isaas gaara arafaa irratti ture. Isaan gargaaraa ol bahuudhaan dhaamsa isaanii dabarsuu jalqaban. Yaa ilmaan namaati hoo barkanaan booda waan isin jidduutti argamnutti hin fakkaatu. Kanaaf gurra keessan as naa ergisaatii qalbiin na dhageeffadhaa. Dhaamsa kiyya kanas namoota haaraan nu jidduutti hin argamne akka dhaqqabu godhaa. Yaa ilmaan namaa akkuma kabaja magaalan kanaa ji'a kanaa fi guyyaa kanaa eegdanitti lubbuu fi qabeenya ilma namaatis kabajaa. Qabeenya namni amaanan isin bira kaati abbumaaf deebisaa. Ofii keessanii akka hin hiraarfamneef yoo barbaadan ilma namaa hin hiraarsinaa. Hubadhaa shakkii tokko malee hundi keessanu rabbii isin uumeen wal argitu. Dalagaa raawwattan hunda isii tuurraa ni gaafatamtu. Rabbiin ol aan dhala nyaachuun haraamatti godhee jira. Kanaafuu dhala nyaachuu irraa fa'a. Qabeenyi dhala irraa hafi hundi isaa keessan waan ta'eef akka feetanitti fayyadamuu ni dandeessu. Amantiin keessan akka isin jalaa hin balleessin shayxaana irraa of eegaa. Inni amma booda badii gurguddaa isin hin hojjechiisu. Kanaan abdii kutatee jira. Kanaafuu isin badii xinnoo raawwachuudhaan isa hin hordofinaa. Yaa ilmaan namaa dubartoota keessan irratti mirga murtaa'e ni qabdu. Haa ta'u malee isaanillee mirga murtaa'e isin irratti ni qabu. Hubadhaa haadha warraa akka isiniif ta'an waadaa fi heeyyama rabbiitiin fudhattan. Isaan mirga keessanis ni kabajanii jiran taanaan isinis isaan kunuunsun nyaachisuu fi uffisuu qabdu. Haadha warraa keessan haala gaarii ta'een kunuunsaa. Isaanittis tola oolaa. Isaan isin gargaaruudhaaf murteessanii mana abbaa fi haadha isaanii bahanii dhufan. Ulfinna mana keessanii isinittu eega. Fedhii keessanii malee nama ofii keessanii hin barbaannetti akka hin saayiba'umnes to'achuu ni dandeessu. Yaa ilmaan namaa qalbiin na dhageeffadhaa. Rabbii keessaniif ajajamaa. Salaat keessan seeran salaataa. Ji'a ramadaanaa soomanaan dabarsaa. Zakas ofirraa kennaa. Humna maallaqaa yoo qabaattan hajjiis raawwadhaa. Ilmi namaa cuftii aadamii fi hawwaa irraa argame. Namni araba ta'e tokko nama araba hin taane irratti ol aantummaa hin qabu. Haaluma kanaan kan araba hin taanes isa araba ta'e irratti ol aantummaa hin qabu. Faranjiinis gurraacha irratti ol aantummaa hin qabu. Gurraachis faranjii irratti ol aantummaa hin qabu. Dalagaa toltuu hojjateen yoo taate malee ilmi namaa isa kan biraa hin caalu. Muslimni tokko muslima biraatiif obboleessa. Kanaafuu muslimoonni obboleeyyummaa islaamummaa irratti bu'uuraa qofa hundeessuu qabu. Eeyyama abbaatiin malee qabeenya nama tokkoo fudhachuun hin danda'amu. Kanaafuu obboleeyyan keessan irratti badii hin raawwatinaa. Hubadhaa guyyaa tokko fuulduree goofta keessanii dura ni dhaabbattu. Haaluma kanaan gaafii gaafatamtan hundaaf deebii ni kennitu. Kan waan ta'eef ergaan addunyaa kanarraa deemeen booda islaamummaa irraa of duuba hin deebi'inaa. Yaa ilmaan namaa nabiyyiin ana booda dhufu hin jiru. Amantiin biraatis hin uumamu. Dhaamsa isiniif dabarse kan qalbiidhaan hubaa. Wantoota lama isin jidduutti dhiiseeti deemu. Qur'aana fi sunnaa kiyya. Wantoota kanneen lamaan seeraan hordofnaan hin jallattan. Namni jecha kiyya dhagaye hundi isaasu kan biraatiif haa dabarsu. Inni sunis akkasuma walii haa dabarsu. Tarii namni xumura irratti dhaamsa kiyya dhagaye sirriitti hubachuu danda'a. Ragaanaaf ta'e yaa Rabbi. Ragaanaaf ta'e yaa Rabbi. Dhaamsa kee uummata keetiin gahee jira. Haala kanaan ergamaan kabajamaan dhaamsa isaanii kan maayii uummata isaaniitti dabarsan. Dhaamsuma kana hordofuun ayyaanni quraana inni xumuraatis yeroo makan buufame. Ergaan kutubaa kanaa nam qalbii qulqulluu badhaafameef dhaamsa ajaa'ibaa of keessa qaba. Ergamaan kabajamaan sun dhaamsa isaanii kanaan balaa amma addunyaa teenya raasaa jiru cufa isaa akka itti furuu qabnu dhaamanii jiru. Jalqaba dhaamsa isaanii irratti qabeenya fi lubbuu uummataatiif kabaja akka goonu nutti himan. Har'aan tan addunyaa tan keessatti lubbuun ilma namaa akka baala gogee tarcaafamaa jira. Dhiigni namoota qulqulluu akka lolaatti dhangala'aa jira. Namummaan kabaja dhabee jira. Namni ganamaan mana bahe akkuma hurrii ganamaa achumaan dhabama ta'ee hafu. Kun hundi dhaamsa nabii keenyaa seeraan dhageeffachuu dhabuurraa kan mudateedha. Islaa dhaamsa nabii keenyaa dhageeffannee seeraan dalagarra oolchine rakkoo amma nu cinqaa jiru hunda furuu ni dandeenya. Itti aansanii qabeenya ilma namaatis akka irraa fagaannuu dhaamanii jiran. Yeroo ammaatti ilmi namaa qabeenya ofii kunuunfachuu hin dandeenye. Poolisiin federaalaa wagga tokkoon dur mana muslimoota cabsee seenee akkamitti akka saamaa ture argines dhageennes jira. Qabeenyi keenya hattuu ija gogaa mana nutti cabsee seen qofaan osoo hin taane shiftaa mootummaa jedhee of muudateenis guyyaa adiin saamamaa jira. Gama biraatiin ammoo namni amaanadhaan bira kaayannes qabeenya keenya fudhatee nuganaa jira. Kunis dhaamsa nabii keenyaatiif gurra kennuu dhabuurraa kan muudateedha. Qabeenyi keenya kanum keenna. Kan namaatis kanum namaati. Kanaafuu amaanaa namaa haa eegnu. Yoo san gooftanis amaanaa keenya nuuf eega.
dala nyaachurra akka fagaannus nuu dhaamanii jiran akkuma dhiheenya kan sagantuma kana allaalle addunyaan tun rakkoo dhalaarraan kan ka'e rakkataa jirti. Ergamaan rahmataa fi kabajamaa sunis rakkoo dhalli kun qabu waan beekaniif dhaamsa isaanii keessattis xiyyeeffannaa kennanii nuuf dabarsan. Dhalli nurratti haraam godhamee jiru. Kanaafuu hanga danda'ameen namoonni dhimma kan keessa jiru keessa haa deebinu. Sheeyxaanni guyyuma takkaillee tola nuuf yaadee hin beeku. Ergamaan rabbitis sheeyxaanarraa akka fagaannu nuu ajajanii jiru. Dhaamsi isaan waa'ee sheeyxaanaa irratti nuu dabarsan ammoo dinqisiisaadha. Sheeyxaan abdii kutatee jira. Nabiin keenya ilma namaatiif barumsa kennanii sheeyxaan mo'atanii jiru. Amma booda sheeyxaan karaa shirkitti nu deebisuuf humna hin qabu. Humna guddaa waan dhabeef wanti xiqqoo nu sossoobutti seena. Kanammoo numattu beekee irraa goruu qaba. Tarii ibaadaa irratti cimnee jirra taa'a. Salaata keenna yeroo isaa eeggannee salaanna. Sadaqaas akka gaariitti kennina. Garuu wantoota xixiqqoo sheeyxaana hordofne rakkoo keessa galaa jirra. Kanaafuu badiilee xixiqqoo irraa haa fagaannu. Hedduun keenya osoo masjiida keessa da'a waan godhamu dhimma gahaa hin qabaatiin biraa deemna. Gara masjiidaatti wayita salaata fi qaama museenneeti bahuudhaaf ammoo jarjara. Sanuu nam salaatu fuuldura qaxxaamuru. Salaata isaanitti gufuu tahaa toltuu keenyatti ammoo biyyee facaafna. Kanaafuu badiilee xixiqqoo hojjennu kanneen hubannee hordoftoota sheeyxaanaa tahuu irraa haa fagaannu. Addunyaan tun sarbamiinsa mirga ilmaan namaatti raawwataa jirti. Qaamonni mirga ilmaan namaa kabachiisna jedhanis har'as mirga ilmaan namaa eeguu hin dandeenye. Diinaan Islaamaa akka waan mirga shamarraanii sarbetti fakkeessuun odeessu. Haa ta'u malee ergamaan Rabbii mirga shamarraanii akka eegnuuf waggoota 1426 dur nu barsiisan. Dubartoota keenya haala gaarii ta'een akka kunuunsinu nu ajajanu. Nuti musliimoota shamarraan keenya akka meeshaa qaalii tokkotti kabaja goonaaf. Akka shamarraan warra lixaa uffata irraa mulqinee qaama isaanii miira saalaa keenyaatiin kakkaasuudhaan hin fayyadamu. Shamarraa kennaaf Islaamummaan kabaja ol'aanaa kenna. Hijaaba itti uffisee ulfinnaan ija isaaf hin malle irraa isaanittis. Xalayaa dhiheenna kan Johaanaa Firaansis dubartoota musliimaatiif ergiteen keessattis warroonni lixaa hagam dubartoota keenyatti akka hinaafan arginee jirra. Islaamummaan mirga shamarraanii akkaan kabajee jira. Islaamummaan dubartiidhaaf gahee mootii tahuudhaa kennee jira. Mirgi dimokiraasii warra lixaatiin leellifamu dubartoota akka meeshaatti ilaala. Uffataa fi kabaja isaanii irraa mulqee sagaagalummaaf itti tajaajilama. Gosummaan ammaan tana addunyaatiin ukkaamsee qabee jira. Mirgi ilmaan namaa sababuun gosa ta'e irraa argameef qofa sarbamaa jira. Waldhabdee gosaan wal qabatee guyyaa guyyaan dhaga'uun barama tahee jira. Biyya guddinaan badhaati. USA keessatti qofa poolisiin nama bifaan gurraacha ta'e rasaasan dhahee ajjeesuun akka yakkaatti hin laalamu. Kanaaf jecha dhaadannooleen Black Lives Matter, Anti-Semites, Xenophobia jedhaman irra deddeebiidhaan dhaga'uun haarawa miti. Sababuma gosummaa tanaatiin biyyoota akka Rwaandaa fi Barmaa keessatti miliyoonota dhangalaafamee jiru. Rakkoo kanarraa fagaachuun wal kabajnee akka jiraannu ergamaan Rabbii nuu dhaamanii jiru. Garuu har'as irraa fayyuu hin dandeenye. Sirna hajjii sirna walqixxummaan ilma namaa itti calaqqisiifamu keessaa isa tokko. Durees rakkataa kadhatee hajjiidhuuf wajjin haala wal fakkaataan ta'een uffata. Dirree takkatti haala wal fakkaataa ta'een Rabbii ofii kadhata. Dhaamsi ergamaa Rabbiidhaa hanga har'aas karaalee mijaawaa ta'an hundaan gurra namaa bira gahaatti jira. Garuu har'aas qalbii barbaadamu hin arganne. Dhageeffachuun qofa bu'aa hin fidu. Muslimni waan dhagahe dalagaa irraa oolchuu qaba. Jaalala nabii keenyaaf qabnu karaan ittiin mul'isnu isaan hordofuu qofaan. Waan isaan nu ajajan qalbiitti fudhannee gochaan agarsiisuu qabna. Waan irraa nu dhorkan ammoo irraa fagaachuu qabna. Ergamaan Rabbii waan irraa dhageettan namoota kaawaniif dabarsaa nuun jedhan. Nuutis kan hubanne gochaan agarsiisuu qabna. Ilma namaa dukkana keessaa haa baafnu. Addunyaa keenya rakkoo isii haa furu. Gaafa san muslima gaarii tahuu dandeenya. Fidaaka ruuxii waadame. Ya Habiballah Fidaaka Habib wa Ummi Ya Rasulallah Fidaaka Ruhi wa Dami Ya Habiballah Fidaaka Habib wa Ummi Ya Dhaggeeffattoota keenya jaalatamuu sagantaan keenya kan guyyaa kamisaa fulbaan 20 2008 kana fakkaata.
sagantaa guyyaa har'aa kan isin gaggeessaa turan obboleessi keessaan abbaa sibiilaal islaam yoo ta'u gama kutaa teknikaatiin obboleessi keenya Abuul Kayyir nu wajjin turre. Sagantaa birootiin hamma walitti deebinutti wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. الله ربي يا جبا قبينا قموه عوسي كبا قوى في قدرة لقموه عوسي كبا قوى في قدرة لقموه عوسي كبا نور انتبني نور خاسي وان ندبان الله ربي يا جبا جبينا قموه عوسي كبا قوى في قدرة لقموه عوسي كبا نور تبني نور كاسوان نبا